Bar maalinni mee isin jee baran. Maallaqa yoo dalagan malee maallaqa fidan. Bar ani usaamee anu waan cabee. Dalagaan hin jirtu. Ganama kanaan zaan kun nama gabbaate dalagaan barbaadu maallaqa si bitan hin jenne boo. Dhabdeen barbaadini yaa tarabbi dhabdeen barbaadini nakkannaa jaartii manarraan ari'e rabbi si haa kennu. Umar qaburraa hin sikkannaa kanuma guddifadhu kunoo asiin si kaa'ee. Akkamumaan ta dalagaa yoonin dalagaa seene irra nan dhiisanii irraa na baasan. Jaartiin tunis maarree naa fiti, mitirqoo naa fiti, jinnii naa fiti akkanuma jechaa oolti. Mee ammaan tan akkamiin ta'a? Amma namaanin bilbilee dalagaa gaafadhullee hin jiru. Nama kana hundaafuu waliin geetiin jiru. Hai. Maal egaa nu rifachiifteeti namaan dalagaa gaafachuu deemaati. Haasirraa gaafamu nu nurraa dhaabbadhu. Ati dalagaan malee seene gandarra na deemu jirte hin dheerati. Irraa na Bagaa si baasan arge, bagaa irraa si na arge. baasan dalagaa. Nama kamna argtu jirte nama kamna ati deemtee shaaraa kana gubbaatti na bashannanu jirte malee waa dalagaa fudhate hin baane kaa. Mee maalinni ayyee arra guyyaa 15 baatiin maalinni mee si baana bar Maal na gaafatte san? maalinni mee sin jee bar maalinni mee sin jee baran. Maallaqa yoo dalagan malee maallaqa fidan. Bar ani usaamee anu waan cabee. Dalagaan hin jirtu. Ganama kanaan zaan kun nama gabbaate dalagaan barbaadu maallaqa si bitan hin jenne boo. Dalagaa barbaade dhabee isaan si fida duuba. Isaan si bita. Siif hin haata. Si bita. Eh. Ani hin beeku laal feetu haati. Feetu jiddatti seeni. Feetu samii kan seeni. Feetu barari. Feetu hin bararin ani maallaqa waan barbaada. Mana keessa waan waan takka hin jiru mana keessa dinichaan dhufte shukkurtaan dhuftee jirti barbareen dhuftee jirti ani maallaqa waan barbaada maallaqa lakkan amma as kaa'e maallaqaan. Ganamaan baatee bubboottee karee gubbaa jettee amma inni hin jiru jettu asanumaati. Suqisha xaxxaafattu si dhiira. Anumaatu waa arge barana. Ta dhiirummaa tiyyaa sin cinqiniiti. Dhiirummaa si jirtuu baran. Dirqiin kiisha namaa seenee irraa fudhatu ban. Ani hin beeku ani hin beeku dalage akka namatti dhakaa cabsi nafu jireenya nan dandeessu. Hayi yoo immoo dallibaa akkam goota naan inni akkam nu goota beeraa nufi taa'u nu ajjeeftaa faati nu naan biftu. Ani wal maallaqaan barbaadaa sin jeeban. Dubbii kee tana daddabeetiin jira. Mana kanaa gadi hin bahin. Barbaadni si fida. Yaa Rabbi yaa Rabbi dhabdeen barbaadini yaa Rabbi dhabdeen barbaadini nakkannaa jaartii manarraan ari'e. What are you doing here? Harkadheemi. Ah. Karatti karatti. Maal jettee obboleessa? Yaa Rabbi dhabdeen barbaadini jaartiitu manarraa na ari'e. Yaa boo na biran kutiniiti. Waa asirra naa kaa'i yaa boo. Laalteen na agartaati. Awoo ani beekuun qabuuti. Karaa beekuun na beeka. Rabbi si haa kennu obboleessa. Hin qabdu. Si haa kan nu deemayyee. Yeroo kan dhufe kun Tigreedha moo Guraageedha moo Amaara moo Araba moo Silxeedha moo Wayi miskiina Rabbi. Yaaboo jiruun an keessa jiru laaltee nagarta. As gubbaanuu jaartii manarraa na ariite. Waan rabbi si beeku naa kanne yaaboo. Aboo namni si gargaaru hin jiru yaabooti. Aboo duraan jaartii takkaa xiqqoo na gargaaraa takkittummaan sunuu maallaqa hin qabduuti masruufaas kanna jettee manarraa na ariite. Waan kaa waan kiisaa qabdu nakkanne yaaboo. Yaaboo tasi kannuu nageuma godhiiti xiqqoon qabu sumatti hin kannaa bakkuma kana eenyu si fidee duuba akkamitti dhufte? Yaaboo namni jaartiin ergate ergite beektee baharaa fi ibiddaa fi waanuma takka illee sodaatu saniifiin dhufe kaayitii ifumaafin deemee dhufe. Yaaboo dhugeette rakkuma hammaatteetu bakka tana si fide egaa. Oohumaa qaburraa hin sikkannaa kanuma guddifadhu kunoo asiin si kaa'ee kunoo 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 la. Ee kunoo. Hay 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 meeqa naa kanne. Ati wayyuma gaa isii wayya waan ja'amtu. Ati kakka keetii kana. Rabbi guddoo biraa sitti haa kennu. Guddoo sitti haa kennu siin jee obboleessa kiyya. Maaliin kararra taatu keetiin biraa deema. Naa guddifadhu gali bakka tana hin Ee taa'in. keetiin biraa deemaa ogaa. Waan umrii na ga'u lakkannite. Ee kanuma guddifadhu gali. Dhiiroo niin gala. Ee gali gali hin taa'ini. Xiqqoo taa'eetiin waa itti barbaadati. Ati nagayaan gali. Ayyee ayyee. Ee takka harkannees lama jennaa wayita lama harkannees sadi jenna. Xiqqoo wayiin itti barbaadaati. Ati waan si ittuma laalladhu ayyee nageetti deeme. Ayyee ayyee. Rabbi si biraa jiraatu. Siif haa kennuun jee. Amiin amiin. Dhibba dhibba lama tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal 10 11. Taa'eetiin kan biraa eeggatu. Karabbi karabbi yaaboo cinqiin hammaatteeti anillee ni janqabu jaartiin manarraa na baaftee manarraa na ariite. Ayyee. Aboo maallaqa maallaqa naa kanne yaaboo. Aboo waan rabbi qabu naa kanne. Hay. Somali gaddaa. Hoo? Gurbaa tokko kisa malee namni waa nama kan hin jiru. Amma keetiin deema. Kun kanumaa irraa fudhu deema. Bineensi guddaa. Naguma isa dheeressa jalaa namicha kan sammuu hin qabu. Wanta wanta kiyyaati nyaati nyaati dhuge rafe kan qabu bas. Namni maallaqa fadhaa, namni uffata fadhaa, jijjiirata fadhaa dhuma hin yaadu. Mucaan nama isaa oosu. Kanamu kanamu. Wayi wayi. Ara namichi sana yoo maallaqa fidee mana kanatti dhufuu baate inni akkasuma ganaa beeka kunumarraa deema kunumarraa dhabama. Yaa'u dhiiroo saayimna kiyya tokko niin dhufa jee. Jaartiin xiyyaas dalagaarra jirti. Eenyu shaayii narraa dhaabaaf? Isaa dhufu kan moollaatti illee achi baasa. Seeni seeni. Xiqqoo dalagaa takkaan na dhibeeyse saniifin hangana sirraa dhibaa egaa dhiifama. Hayyee gaa rakkoon qabu kaa baga dhuftee ati baga dhufoytumaa rakkoon qabu. Akkami dalagaan hoo maal fakkaate sila? Jaartii dalagaa bultii nu biraa seene malee kaa dalagaan bareedduma silaa jaartii bultii jira. Amma mee kaa afaan goggogaa sin teessisu kaa itti ka'e jaartii saahiba kiyyaa tokko biratti achi baana walumaanuu kaa itti haa shaayii waan akka shaayii faara nuu keessu. Amma dhageessa. Laal. Maallaqa barbaaddaami. As lakkaa'u. Amma maallaqa yoo nan dhabe ati na jalan teessu jechuudha. As lakkaa'u isin jedhamni maallaqa. As lakkaa'uun duratti amma maallaqa yoo nan dhabe ati na biran teessu jechuudha na bira deemta. La ibaadaa kun yoo hin jiraanne namni jiraachuu hin danda'u. Ibaadaa la ibaadaa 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 ibaadaan malee namni jiraachuu hin danda'u. Ani ibaadaa salaata qofatti hin beeka. Ibaadaan sun tarabbiiti. Tunis ilma namaati. Maal nyaannee maal dhugnee maal uffanna? Hayi namni osoo nyaanni kun hijiraata iyyuu guyyaa tokko hin nyaatin hijiraata naayin. Yoo ni dalagaa dhabe jireenyi kiyyaaf keetis ni bada jechuudha. Akkasii miti bara. Sirrii gadi. Maalni yoo jiraan akkamiin jiraatanii isin deema kiraan maraatti nurra deema bishaan nurra deema ifaan nurra deema nyaata fe'e dhugaatii fe'e uffata fe'e naati isa sammuu inni waan takka yaaddu. Dalagaa har'aan tan yoo dhabamte boru argamti. Ina ati moo Eh. Wai baatii meeqan lafa taa'u jirta naa himee. Duuba kana dalagaa yoo hin jiraanne dirqiin hin seenaa. Ati bar dhiira dhahaa cabsitee bari itti dandeesse bari. Dhagaa cabseetiin fida. Silaa. Dhagaa jette cabseetiin fida. Bismillahi. Woohumaa qaburraa hin sikkannaa kanuma. Silaa bismillahi jechuun waa sirrii miti. Amma dhaggeeffadhu. Timaatiin barbaaddaa? 200 si ga'a. Dinnichaa barbaaddaa? 200 si ga'a. Soogidda barbaaddaa? 100 si ga'a. Shiishaa aarsuu barbaaddaa? 200 si ga'a. Huccuu bitachuu barbaaddaa? 200 si ga'a. Jettaniire. Ee kaa nu kaasi jeetiin jira nu kaasi. Hayyeega. Amme allaal kana ittiin hin qaba. Dhageessa kana sijaaraan hin bitan. Noolii ta'e karaa si dabbare gaasii irraatis maal ta'a? Abbar kana akkaan itti fide anaa beekaa bara. Anaa beekaa akkaan itti fide. Woohumaa qaburraa hin sikkannaa kanuma guddifadhu. Woomeetti dhiisi saayibni kee kun gurbaan waa kaniin an beeku miti kiinan itti beeku ka biraate. Ani lamaan kana hin kannu kunoo kanas si kanneen siif gaha. Akkam nagaa kun as kennu qalamaan isaati maal? Hin kannu. Yoo qorseen Akkuma qabdanii eega walitti jiraachuu. Biraa keessa jirtanii. Akkasii. Gartee Wal siqa wal siqa wal siqa wal siqa tattaa. Jee gartee. Wal siqa. Hanga nuti yaanee dhufnee gattee eenyu guban qaban qaban. Ifu waan biraa gaafii natti eebar waa maallaqa irra wal loluu. Rakkoon qabu wal siqa wal siqa taa'i. Aboon Oomeen dhiyeesse. Jaartiin tiyya waa hunda cittaa fiddu mana keessa dhaquu Mee jaarsa keeti? Ee jaarsa kee nagartu mee. Akkanuma inni halkanii guyyaa jedhani qaba. Isaa tanaami ija bombiloos tanaami noo. Please, no! No! Guyyaa ija hin qabu jee maallaqa danuu kanatti hin kennine ani karaa walakkaa ta'a gurraachamee manzaraa uffatee ulee qabatee akkasitti rifadheetiin maallaqa guddaa achi bira kaa'ee deemee. Akkam akkam. Hoota akkanaati. Sadaqaa kan mana kan naaf itteeti. Si baane bar. Jaarsa maal isaati? Sadaqaa naaf jirta. Qotu qotu as si maallaqa sadaqaa naaf itti naaf si kana si kana maallaqa akkam naaf as gara gali boo akkam mandaraa kan naaf itti lakkis. Maallaqa naaf hojii deebistee bikka bikka naaf hojii deebistee. Obboleessa kiyya maallaqa kee fudhadhu. Barri jan qabu jee akkamii as fidan jeetiin rifadhee an achumaa biraa deemuu dhiisee waan hin qabu akkasuma ofirraa dafannee bira dabre. Inni itti karaarra taa'u yoo silaa rabbi si garsiise nama guyya takkaaf ija qabaatee hin beekne malee hin jettuu bara. Waa bu'aa kana kajibaa abu rabbi dhabamas isaa godhu wayani qanqaanfadhu. Aboo isa moo nama biraati an akka kanaan isa quban qabu. Akkamma isin jettan kanaan isa quban qabu kan nama guddattiin isa beeka. Warqee ofirraa usmeeti anuu amma guun isaa harku amanuun dadhabe. Anu bartii afurii shakkee bargabbee ol deebi'e barmaa. Wai kana namicha kana moo. Yaaboo bakka dhuftanii waan wanni itti jiru kana na himtan yaaboo naa jiraadha naa jiraadha. Ee waa hundaafuu ati imma ani waan hin takka kan hin deebisu hoodoo Lakki lakki obboleessi kiyya. Qabadhu birrii hin deebisu. Obboleessi kiyya hoo lakki lakki. Lakki qabi hoo. Maallaqa Siifillee ta'uu baatu miskiinaaf kan qabi isa harkee garuu hojii isaati. Miskiinaaf kanaalee. Ee kanneef. Fayyoo obboleessi kiyya rabbi isa ajjeessu irraa kasamu. Aamin aamin walumaanuu nuuf haa kannu ayyee. Aboo nu kaasi ati saahiba akkanaa qabdaa mana nama akkanaa akkamitti eessaa adeemnu. Shaayis ni godhe yaaboo shaayillee waan duune ta'a kaashaa. Ni deemna dhiise. Bunaas ni godhe ta'a lakki. Jecha kana wayi na qaaneesse wayi na qaaneesse maal akka hartee fideenni. Wayi ani waan qaana wayi namni si arge mee hiriyoota kiyyoo arge mee maal naan jedhu wayi ani waan qaana wayi mee fira kiyyoo arge yoo mee obboleeyya kiyyoo arge na moo aboo ati moo ah dhabama si argu. Deemeetiin mee yattaamaa sanitti geessaanii. Isa moo anaaf isa ganaa jaartii isaa ta'uu dhiisi yoo bishaan na harkaa dhuge anaaf isa mana makaatti hin deebi'u jaarsummaa isaa as arratti dhaabbate arratti dhaabbate.